السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبدم توتا بجارة توتا ماتي ومؤجب نجن في سنبر أعلاس من جتا بري وانتيا أقويا قوتو أرغات ماان أولين وغا ربا تشوف دوبين كنا قم لغا خجر أولين أجنك نمون هدون رغمتي قباسا كناني بجرا نمون جار ميديا فاكينيا kita cuba wang kan tiko aga tukung korat leje dewan amanuf raru pacu after kami opali di tena airport ke sati oso saati barara egetu lupun si kursi merec istirati bate jalan jacuda inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dugar pacu after duang kalbi na macapsu wan kalbi na macapsu ke sayu wallahi دو ألا من اتفاقات كون دو أتكام تدو ألا من اتفاقات تكو فا بيور ما هنا كيسة تيو جن هوني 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 وركي ني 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 غافا والله هنجت وغافا إيربورتي سينو إندو رقوم أن أم إتوبيا غريبو آجد جاتو إتوبيا غريبو آه إن شاء الله غافا إتوبيا غبو سجودون بو آجد جاتو هنغم حرارانس kesa henke ba kabiye henke kles biye ti gabute mati ke argu jarjarta wogam takka so turte ju biye bate isingin kan hundan qachu haqa haqatte gudun fasi wati ti dem tun qiste de bisi bi yor mat e bju si san gutu karat hafu jachun wallahi subhanallah wan bra wan jru qab subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun huji rabbi kana kalas opulewan yo khana khana jachu mal takana mayat subaydani انا اتينت لك هنت ارملي هيونيا نجنني افاني وليك امنيت هنت ارملي هنفن جنن بن ملي كيسا بقا نجنن من اجارنا ملي قلت هارا قل فن جنن ملك اخي نوليك ابن ملي والله قويا قدرك انا الى سانتي تك سانتي تك ربي نفن دبرسو oso guya qadara ke nguya ittudunu sana daqiqa ta ka sa'ata ka wan dabarsuti rabbi sil haram qattitana sa'at iyar kun kaun ege gavsin bolet but sil haram kun qawmati sibrayo sin geta ka sulubu ke safa satoretla subhanallah yenya hanam qatti hadiya da qatti sumo gambella ese asuni sidama da akas garu kanan ranu yura dubbe jina monde dura dubbe micetti sunis nagahum isitin subhanallah ya batte sanu dai maqabdi hawute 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 nagahum an yo tiyara khe sajirtu video mazmur irat worabde jachu walaita anati fakkati gandasa nigaru jachu worabde gadibute matin isi jachu ilman ilmo sim cetti jabdu qabdi wajin dufajrani abba manasifan isifu dufajran jidduma isa itdufan san hanqatte mahinan adaga konkolatatin bole ke sawan bat adaga konkolatatin dute jirtu isisimachu dufani isi bole gette sagale dagahani yo biraga harrefa sifudatani de manejachu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ubli wanti cinqatin akkanu ma cinqanna wallahi alazim akkanu ma cinqanna rabbi wanu kennesana nurrahinirisu ittinu fin dabar wan ittinu jiraachusus saafi hammanu jiraachusus hanga ittinu ajjesus jechul rabbin kalas wan ken nurahin tuku ka isanu tin dabarsu kesatu azalli ken ajali dabarte baqa gana magal moite indi kanaf tin qatani azal kalas yoduft daqiqa takana man kenini azal yoduft ya dasin tun biye gete agmo bolet jerri matin si astema jiran si ache de mat bolem finne meke satti ko adaga kon kola satti ndutim jetti sun jechu biyor ma gaf dal de de gala jirti ilmane si ditti subhanallah yadde ni garu tiya rage sa gezurto no gutu mazmuri dan tapacha but tunis nemat iyar egetu hamile kamit achit yudu sakarani du an mudu tachit du jechu an wallahi hammam du ga dal leje de wan kan radu bachus radu bachus jechu ni soda de beitani sabam nille hammam duga airport kanatti herim sinjira beitani fekenyaf osorrafin fa manabahu dandesi
halkan bahuu dandeessi halkan kukayirri baatii gara bariisa saaffara waan ta'eef kursii bakka erpoortii kanatti hirribni qallaal nama qabu hin beeytan jechuudha hundi keessanu hirribni nama qaba meebii rafuun dhooltullee wanni jedhu keessa kiyyeesta ammallee ammallee keessa kiyyee shakkii na qaba jechuudha hirriba ta'uun dhoolu wanni kun ka jedhu maaliif wanti tun paaspoortii harkaa qabdi tikkeetti harkaa qabdi waa guutuu harkaa qabdi namni footoo isii akkana iskiriin akkanatti itti garagalchee kaameraadhaan waraabe kuni harkaa qabdi waa hundaa irraa fuudhee achumaan maaliif maqaa isii guutuu paaspoortii isii fiizaa isii sa'aatii bararaa isii jechuudha tikkeetti isii maaliif qarrasuu dide tun gaafiidhaan ammallee anaafis gaafiidha dhoo rabbi dhugaa godhuu baatee sooma godhee natti tola. Maaliif namoonni gizee amma hedduu waliif falfaluu jira waan ta'eef jechuudha argitan yoo taata mucattii dhiyoo tana duutee hiriyyaatii yeroo bira qalanii ajjeessanii jira nama lama nu aggaaxxame jechuudha takkaallee anuma biratti hiriyyaatii yemar warraa darban jette takkaallee madaamin viidiyoo koolii natti bilbiltee hiriyyaatii yarraa morma darbitee jette odoo hiriyyaatii viidiyoo koolii natti haasoftu kun olaale jettee viidiyoo koolii hiriyyaatii yarraa fuute akkana irratti gadi qabaa morma irraa darbitetti jara lama tiktoo kanarratti geemi akkasii taphachaa turan jechuu shamarran. Maybe ka akkasitti nama hinaafu hin dhabamu haga erpoortii wajjin deeminna moo jarri bira dhaabbatu sun kara miidiyaati irratti hin jiraa miti miidiyaa ofiitti irratti akkamuma poosti godhee hirribuusiisan poosti godhee wayi jalaa dubbiintu dhugaa taateetiin jalaa dhugaa fakkeessanii baate yoonni jedhullee na keessa jira maaliif marrajaa guutuun hin jiru waan ta'eef jechuudha. Hunduu footoo takkittii tanaa footoon takkittiin akka rafamtu ture hirribas ta'uu danda'a namni yoo rafa karoo dhugatee rafa. Of keessaa bahee rafa dhugaa dubbachuu nuyi dadhabbi irra ture faa qaamni keenya dadhabaadha nuti yoo rafnu yeroo kamuu si jammar rafnee jennaa of keessaa baanee rafnu beektan dadhabbii qabdi agartan dhugaa nama laafi fakkaatti illee jechuudha nama hin jiraan humna wacibaa illee hin qabne fakkaatti laaffatte nama qal'oo garaa nama nyaata jechuudha dubartiin tuni na haadha ilmaanittis ni beeksisti dhugaa akkanumattu iyyuu ani hin beekan kana dorabbi dhugaa godhu baatee natti tola yoo dhugallee ta'e immoo. Barnoota guddaa qaba obboleewwan keessattuu isin anaafsin warra biyya ormaa kana keessatti deddeebi'uudhaan ammallee deebi'uu qofaa miti taa'etuuf dagataa jiru kanaaf barnoota guddaa qaba rabbiin hanga laale hanga misqaala zarraa kana riskii kan keettaa ajaan qabu riskiin kee dhubannaan immoo hamma misqaala zarraa kana itti siin dabalu baqa hawwannuma ganama ajalii sii galmuyte sii dabarsan jiraataa jechuudha hamma san jiraatuuf jecha kan boruun ooltaa hin beekne har'a cinqachaa oolta. Ka waggaa dhufuun jiraataa hin beekne waggaa kana cinqiin dabarsita waggaa lamatti mana ijaarradhe geessa fakkeenyaaf karoora akka kan kootii yoo ta'a qabaattan waggaa lama mana ijaarradhe geessa jedha waggaa lamaan san keessa hin jiraan jiru ijoo hin beeku jira hin jiru garuu waggaa lamaan sana mana ijaarrachuuf jedhee gatii har'a gaffalataa jiru gatii ulfaataadha sa'aa lubbuun jirutti maatii koo yaadaa ilmoo koo yaadaa abbaa manaa koo yaadaa. Faamilii koo yaadaa biyya koo yaadaa boqonnaa hawwaa boqonnaa sammuu dhabaa boqonnaa qaamaa dhabaa kaayyoon kiyya hoo mana ijaaruu tu akkirtanii hedduun keessa waggoota dheeraadhaa biyya ormaa kana keessa akkana dabarsitan kamanni keessanuu jalqabamee hin xumuramne namni karoora qabu wallaahi mana waggaa lama keessatti elisheeppiidha kan ajaa'ibaa ijaaramee xumurame ergeen waggaa lama keessatti. Kenna garuu abadan ijaarame hin xumuramu sanka ijaara eenyu mucaan biyyuma ofumaa isaa xiqqee abbaa isaa keessa ijaarrate jechuudha xiqqooma qarqaartaniitiin yaaddanii kenna kakaawwanii garuu maan xumuramne beektanii birriisiitu nyaatamaa jira obboleettiitii biyya ormaa ta'ettee birrii mana ijaarradha mana xumuradha kana godhadha hin jedhiin galii umrii keetitti fayyadamii ilmoon takkaillee taasurraa habaatu dhalii guddisi achi booda hiree jiraata wallaahi laazimni. Hedduu dogongoroomtu shamarran maddii waan rabbi akkasitti biyya ormaa kanaaf nu jarjarsitee jijjiiramaaf nu jarjarsuun beekan warri dhiiraa nu jijjiiramaaf cinqachaa jiran bara hedduu dubartii malee dhiirri itti dhiistee kalli wallee jiraataa jirtu wallaayi taqaban uffatanii taqaban nyaatanii jiraataa jiran nuti garuu balaa dhiphinni keenya addaa dadhabnee hin jennu dadhabnuu amma yoo dadhabnee teenye booru dandamannee ol kaana dadhabnee yoo biyya gallee xiqqoo jennaan baqqaa biyya ormaatti dachaana. Addunyaan nu sobuu jirtu obboleewwan sobamuu qabdan kalaas argitan barnoota guddaadha kun rabbiin barnoota nuuf dabarsuuf isii tana kana godhuu danda'a yoo dhugaa ta'e rabbi jaallata isii dhafaa kennu maatiidhaaf sabrii haa kennu yoo soba ta'e nutti tola kanaafuu garuu barnoota guddaa irraa argachuu qabna nuti waan akkanaa kanarraa addunyaan tanuma baqqa hin cinqateen obboleettii kiyya
قال هيري فاميلي هنكي أركي والله لازم فيا هنكي مو يقدر.